أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد كوني برنوتك إن كتاب عقيدة وسطية كتا فرتمي في أفرفاء كان آه، وقد ثبت أما واهي صحابة دبتات الري صدركا صحابة درجة صحابة مناقب صحابة دبتات الري أكسم فرقا صحابة جنبتو وكا رافضة كناصبة جرى كسي كسي كان دبتات الري وقد ثبت وقت ثبت يجرى بقول رسول الله صلى الله عليه وسلم جت رسول ربي تين ثبت يجرى أنهم خير القرون صحاب أكم ولي قلاتي رجالتو caaltuu qarniiti. Barri jaraa qarnii jechuun bara 100 yookaan ganna 100 qarnii tokko jedhan. Qarniiwwan hunda keessaa qarnii sahabaatu caalaa jechuudha. Qarnii sanaan waamaman jechuudha. Caalaa qarniiti jechuun caalaa warra qarnii san keessa jiruuti jechuudha. Uummanni yeroo sana jiru sahaabonni yeroo sana jiranuu zabana sana keessa ammas keessatti caalaa qarniiti yoo jenne asirraa waa fahamuu mala. Caalaa zabanaati jechuu dandeenya. Amma zabana yookaan qarniidha. Caalaa baraati yoo jenne bara isaaniitu caala malee namaa miti ka jedhu jiraachuun mala. Miti. Caalaan nama rabbitti amane sahaabota keessaa caalaan zabanaadha. Caalaan warra bara sana keessa jiraate caalaa nama bara isaanii san keessa jiraateeti jechuu sahaabotarra. Akkas. وأن المدة همارين تكون من أهدهم تكون إسان الراتي إذا تصدق بي ويتيس صدقات كان نتا أفضل الرجالات من جبل أحد جبل أحد الرّ ذهبا قم وركيتي ممن بعدهم نما إسان بودة في الرجج يقول ممن بعدهم جبل أحد سنوه وركين أكفكينيا جبل أحد كن ممن بعدهم نما إسان بودرّا كان تهجج نمني إسان بودا قرني صحابتا قرني مفضلات الجفمتو تاتي بودا دفي في إسان صدقچو كيستي يو والبرق أبني لالي هنگا سلا صحابوني هماري حركاتو کو صدقتني ورّي إسان بودا موها كزبنا كينيا كنا warqee jabala Uhudin qixxaatu yoo kennani sawaabni warqee keenyaa sun hamma sawaaba hammarri harka tokko isaanii sana hin gahu jechuudha. Summa idaa kaana eeganaa wayita argame idaa kaana wayita ta'e qad sadara kan dhufe min ahadim tokko isaanirraa zambun wanjalli tokko fayakuunu ni ta'a qad taaba minhu ka isarraa toobbate ta'a. Aw ataa takkaa'u wayita dhufe wayita dalage bihasanaatin hasanaa tokko tamxuuhu isa hayti aw gifura lahu takkaa'u isa faraaram bifadli saabiqatihi wanni inni dabarfame sadarkaan wanni inni dabarfate sun caalumina waan ta'eef jechuudha. Khayrii inni hojjetee dabarfate sun sadarkaa guddaa waan qabu. أو بشفاعة محمد صلى الله عليه وسلم تكاو مغنتان بمحمد صلى الله عليه وسلم الذي هي مغنتان سنوهم إسان أحق الناس الرحنماتي بشفاعتي مغنتان بمحمد الرحقنماتي شفعان بمحمد إنسان الرحق أمتجد يو إسان الرالي همتو وهي كان أرقم تتات أو ابتلي ذكاوني مكنا ببلاء مكرة وهيت في الدنيا كيست كفر به سبب سنين إسر رهر جافما سبب مكرة سنيت عنه نمتج الراجج
فإذا كان ويتته هذا كني sadarkaa isaanii qabaatoo kanaan wanjalli isaanii irraa haqamuun wanjalli isaanii irraa bu'uun irraa sataramuun kun wayita tahe fi dhunuubil muhaqqaqa wanjala dirree baay'ee mirkaneeffamtuu taate keessattuu wayita ta'e wanjala mirkaneeffamtuu taate jechuun wanjala haqiiqumatti hojjetamtuu taate badii haqiiqumatti hojjetamtuu taate keessattuu wayita akkana kan ta'u tahe akkam badii silaa zaahirumatti mul'atee kan hojjetan keessatti saabiqaa waan isaan dura of dura khayrii isaan of dura dabarfatanitu isaan irraa haqa yookaan mashaba'aa nabi Muhammad yookaan mokkora wahii kan inni diin keessatti addunyaa keessatti mokkorametu isa sababa sanaan irraa harcaati wanjaluma silaa zaahira kun wanjala jedhee beekamaa mirkaneeffamaa ta'e gaafa hojjete akkana gaafa kan ta'u ta'e wanjalli isaan mirkaniidhaan zaahiruma kanaanu hojjetane gaafa wanni isaan irraa buusu isaan irraa wanjala sana dhiqummoo karaa hedduudhaan kan jiraatu wayita tahe فكيف مي أكم وتهايج الأمور أمريوان التي يسين سنو كانوا تنفيها يسي كده مجتهدين جتون تتافي قدو أما أجدرت دبرسنين جرقا اجتهادا وانتكو نتهادا كان هجة جتشو رقاتي بربادني رقا وهيرا آبتني كنسا ولولاني سببا ولولو ساني سنكيستي ورقتو طائفان كن فاسقا إسين كن فاسقا gareen Muawiyaadhaa faasiqaa gareen Aliyyiidhaa akkasii warra jedhee isaan keessatti tuttuqu jira jechuu. Kanaafuu amrii sana isaan hundinuu maal godhan? Wanti kun akkana jedhanii mirkaniidhaan hin dalanne. Lakki Aliyyiinis Muawiyaa wajjin kan lolle Aishaa wajjin kan lolle Aliyyiinis aangummaa haqa qaba khaliifummaa haqatti qaba isatu haqatti qaba jechuu gariin isaanii tokko. Gariin tokko immoo hoo jarri kunis haqatti qabanii aangoo kanatti haqatti qabanii murtii kanatti haqatti qabanii jechumaa fi gara hundaanuu ragaarra dhaabataniitu hojjetan jechuu isaan hundinuu malee wanti kun akkas jedhanii wanni isaan mirkaniidhaan beekaa hojjetanii hin jiru jechuu. Wayita gaa amrii isaan silaa beekaa hojjetanii iyyuu wanni isaan irraa buusu ka jiraatu ta'e waa'ee isaan immoo ijtihaadaan hojjetanii keessatti immoo mi'a akkuma taa'u irraa wanjalli isaanii irraa buufamuu wama zaahiraa mul'atu jechuudha. In asaabu yoo kan hojjetan taane falahum ajraan in asaabu ijtihaada akkas godhanii in asaabu yoo haqa gangattaman taane falahum ajraan mindaa lama qaban mindaan lameen kami mindaa tattaaffuma diin keessatti waan akkasiin godhanii ragaa wajjin barbaadanii tattaaffii gochuutii fi mindaa haqa gaxxamuuti. Wayna akhta'u tattaaffii godhaatuma yoo immoo kadongoon godhan immoo yaaliin isaan godhuu jiru kun yoo immoo haqan guuttamin falahum ajrun waahid mindaa tokko qaban. Mindaan tokkoon sun maali? Tattaaffii dhuma godhuudha. Wal khata'u maghfuurun dogongorri immoo namaaf dhiifamaadha. Laabbaan kitaaba karan deeme. Dogongorri immoo maghfuurun araaramaadha jedhe. Maaliif jennaan isaan hundinuu beekaa hin hojjenne dogongoraan hojjetan wanti kun ijtihaada godhanii dogongoraan walloliinsi argame suni dogongoraan waan ta'eef khaxa'iin immoo maghfuurun araaramaadha. Maaliif jennaan hadiisa keessattis inna allaha tajaawaza lii an ummatii al khaxa'a wan nisyaana jedhee jira waan ta'eef. ثم إن القدر الذي إيجانا صدركان ثم إن القدر إيجانا صدركان الذي ينكر نرى تنتفق هذا أدامنو علي ما أشرب إيه إيه أدابتو أي نرى أنا هو أسرت الأمن السلام وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dubbittiin jabduudha akka jabaatu kana miti suutuma dhaggeeffadhaati wayyeessa waliif ibsa barichaati akkasitti fahamu. Ayyee
nan dhufaa taabban lama.